Dafaa chapchap nu godhaa irbaataaf na eegaa jiruuti. Ayyaana kanaan wal qabatee Ashama akkamitti hordoftoota kiyya bakka irratti nageenya sinaa qabu jecha irras viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni chaanalii kana faana tataa yoo jiraattan subscribe gochuun dagatiin mallattoo notification tuqaa all irra godhadhaa isin jecha barbaada. Yaada yoo qabaattan koomentii barreessaa viidiyoo kana laayikii godhaa. Hordoftoonni amantii kiristaanaa martuu baga ayyaana Faasikaatiin isin ga'e jecha namoonni karaa sooshaal miidiyaa viidiyoo yookiin waan fanii ta'e entertainment ta'e viidiyoo fi waraabessa ta'uu kan nama biraas ta'u na erguu barbaadu karaa sooshaal miidiyaa kana naaf erguu dandeessu. Hagarumaatti na daawwa. Nama furdaa irraa eegalleerra. Hammam geessi garuu see? Baasi. Namoonni furdaa yoo daawwataa jiraattan dhiifama naa godhaa. Mataan buusa bakka. Fuuchuun nama dhibu lafa kaa'uun nama dhiba. እንዲያሞ ና ሓደ ክልተ ሰለስተ ዝን ዝን Itti asii deebisa viidiyoo kana. Waan kun viidiyoo cidhaa wayii natti fakkaata. Yeroo baay'ee kaameraa maayii akkas nama godha. Fiigaa kottuutii utaalee dhufe jiru. Gaafa utaalan footoo nama kaasu. Isa fiigaa dhufee utaaluu barbaadeeti kan inni kufe jechuudha. Abbaa cidhaa wayii immoo natti fakkaata namichi. እንዲያሞ ና ሓደ ክልተ ሰለስተ Ante Kiristee Sadesse. ዝን ዝን Zir zir Tigiriffaa wayii natti fakkaata. Zallali zallali jechuu isaaniiti. Maraataa tokko jundii jedhanii machaaraa jira. Mishi. Shee Amiin Rabbi jee Biroo. akka kophaa deema jimaala asirra tuqee asirra guute rabbi jee na jalaa hafi jee si dadhabee miije haya an dhaabbadhe deemi jee. Maraataa jundii akkanuma laaleete yaaboo jundii yaaboo jundii jettuun jechaa deema si. Du'eeraati dhaqa awwaalcha isaa deemuu qofa tafe. Balat. Kana caalaa boonyaa fi sirriin ta'u. Guyyaa Dhaggeeffadha. tokko maal ta'e jedhanii mucaa tokkotu alaltuuti gara Abdiisaa Agaatti gala. Akkas gaafa alaltuu irra ga'u sa'aatii 12tti ta'e. Gaafa deemu ciibsanii nama reebaa jiru. Ciibsanii reebuun akkuma waaqeffannaa wayiiti waan isaa hundumtuu beeka. So gaafa achi ciibsanii nama reebaa jiru taanaan akkuma nama waldaa kiristaanaa lixaaru suutuma jedhanii. So darbuu yaallaan hin ta'u waan ta'eef jechuudha. Gurbaan keetti guyyaa irra jaatee fi halkan himoodha 12 reefuu fuudhamooti kolfi bareechi. Reefuu fuudhamooti ati banaa immoo irbaata hojjedhee si eegaaraa ittiin naannoo Abdiisaa Agaati. Achi booddee dhaqee maciiseetu inni reebaa jiru dhufee naan ahaa ofumaan ciistee dafaa chapchap nu godhaa irbaataaf na eegaa jiruuti. Dafaa chapchap godha. Achi booddee chapchap godhanii jechuudha gaa. Isa chapchap godhanii akkas gara sa'aatii tokko falakkaa tureetu ol ba'ee akkas mana baankiitu jira achi baankii daldala Itoophiyaatu jira jechuudha. Hamma danda'e bareebamaa jiru. Achi booddee sa'aatii 10 falakkaa gaafa ta'u lafti akka ifuu jalqabe jechuudha gaa. Gaafa lafti akka ifuu jalqabu tokko gubbaadha arge. Eessaa barii kanaan kaatee deemta ta'ee chap chap na gochaa turan. Dafaa fixaa jettee fiiddeen galtuu ree guyyaadha maaliif bariidha maaliif akkasitti deemta jedhanii immoo reebanii jechuudha isas. Gaafa mana gawaati mana maaliif sa'aatii ana dhuftee jettee gaafatte. Ayi anuu irbaata mootummaa mannaa afeere ciree masi bira. Anuu irbaata mootummaan naaf feeree ciree masi bira dhufe jechuun ni barbaade jechuudha. Tonkolee yaada argitanii mobaayil kabutee fi guurtureemi. Qoosaan ifariitiidha qoosaan akkasii. Pirezidaantiin keenya obbo Shimallis Abdiisaa qotaa daldala albuuda baasaa jedhe. Kana jechuu isaa maal jechuu isaati mee? Maal jechuudha? Maal jechuudha kun? Keessatti yoo ilaalle maal jechuudha? Maaliif? Pirezidaantiin keenya maaliif qota albuuda baasaa daldala deebiftanii garuu hin nyaatina nuun jedhe maal jechuudha? Xiqqeetti yoo ilaalle numaaf assabaniiti malee waan biraati numaaf pirezidaantii keenya waan ta'aniif baxaamitti bakka baxaamitti nu cannaqamanii baxaamitti nu assabanii saniif jecha biiftanii nyaatina nuun jedhan. Nu amma kunoo akka rabbiitiin jirra. Maali qotaarra baasaarra albuuda baxaamitti albuuda baasaarra deebifnee nyaanna. Deebinee nyaanna. Umrii dheeraa isinii fayyada. Fayyaaf nagaa isinii fayyada. Gooftaan isinii. Ingiliffaan eebbisaa abboo maali? God bless you from heaven throughout your life in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nan bade afoo toona gaafti. Haadha. Lakki lakki. Dambadee afoo tola kaasa. Keessa baane. Gurbaa farra nana. Farra nana. Utuun dhiiga kee asitti hin dhangalaasin karra koo duraa ture. Siin nan jedhaa nan dhageessu. Intala durbaaf kabaja kennu. Intala durbaaf kabaja kennu. Kabajatu malaa. Dhiira dhiira salphate har'a dhiira no dhiis dhiis dhiisa dhiira salphate har'a dhiira salphate dhiira salphate har'a. Zarra. Wonnee dhiiraa. Kai kai maal eegga? Dubbatina nan jeeqinna attention gorra nan kaasii lafa buusata attention. Nama tola paartii nama. Kai. Tasgabbaa'e. No! Irraan Irraan akkamiin. akkamiin? Irraan akkamiin ana? South Korea, South Korea, South Korea. South Korea. South Korea. Eessa dhaqe? Qoosaa isa dhugaa baay'ee namatti tola. Qoosaan kun waggaa tokko lama ta'a garuu egeree miidiyaa irra jira namoonni daawwanne daawwadha. Dubbi immoo chaarjii fixaa jira PC'n. Deebineerra deebineerra. Nagaa keetii miti. Sirba naa sirbi mi'aadha. Sirba akkamiin siisa? Sagalee hin qabu. Haa ta'u sagalee dhuma qabduun naa sirbi. Sagaleen koo qaaliidha. Sagaleen koo qaaliidha. Naa sirbi. Sagalee Afaan isaanii qaaliidha. natti tola. Gatii meeqa naa kaffalta? Hammam baasa? Meeqa kaffalu? Waanuma na gaafatteen hin kaffala. Sirba isaa dhaggeeffadhuuti. Hayyee. Amma madaali kaffalta. Hayyee. Meelu sirbinu? Mucaa xiqqoo kana yaadattu toote viidiyoo isin kan dura reaaktii irratti godheera yookiin siniif deen ture. Bulloo beektaa jettee qoosti mucaa ijoolleen shifii lama ta'anii qoosu baay'ee namatti tolti ijoolleen sun sirba sirbiti. Kanaan dura siniif deen ture jechuuf hin jedhe. Yaaddooti gammoojjii dhagaraan sidooti jiboolee abbaa kooti alagaatu fooyate abshiir mirgi keetumaa diboo boorataa gaara boorataa booree baasuu siifuu garaan naara. Dhugaa baay'ee namatti tolu. Salphina isteejii irra. Bakka dhiisee deeme. Tunis ta'e irra sirbaaruu durbii naannoo qaama saalaa isaa qabdi. Dhumarratti Waaqoon qophii ayyaana ilaalchisee ergaa nuuf dabarse qaba. Sana daawwannee viidiyoo keenya goolabna. Gara dhumaattis ayyaana kanaan wal qabatee nyaata dhugaatii garaagaraa eeggannaa guddaadhaan akka gootan akka mootummaatti dhaamsa isinii dabarsuu barbaanna. Yeroon kun darbee yeroo itti walii wajjin injifannoo cululuqaa irra hin deebi'aa cululuqaa maal ni ilaalta daalachaa wayii injifannoo cululuqaa yeroo itti galmeessinee gadi baanee gammachuu keenya ibsan fagoo miti. Waaqayyo biyya keenyaaf saba keenyaaf ijoollee ishee haa eebbisu. Ameen. Hordoftoota guyyaa viidiyoon isiniif qabadhee kana fakkaata. Akkatti bohaartan, akkatti gammaddan abdii guddaa isinirraa qaba. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan tura.